أبعتي حبيبي دمسهم دكامة عايتي حلاوك لكن لازم تعمل osoo masaanuyyuu taane yani ifaati firoo waliif namni dhugaa rabbe walla reeddii Nara tete namichi kodda. Maali kun kakkana godhatu? rabbi muuzi san jalaa kaasii badde wallaahi ilaan daga Amma booda kana namni kanuma nyaata. amiin Ini wajji isi aslaala kuni wannoodha aiskireemii amma nyaata walla fan buufne dhalas ini waan isin gootu mee laala wajji isi. wannoodha Tuna jalatin. laa sanii mishittoo soo wanno ka wannoodha beekudha namni dhibbi lamaaf 83 ummi firoo jedha zalatti wallahi ummi firoo jedhati libbi ol argaa ummu firoo jettanii deemaa mana haadha firootitti ummu firoo jedha inshaallah ummi firoo jedhati libbi ol ergaasi Maali habibti mee lafanna laali asirranna laali akkan jiru. burtukaana si fakkeesse Wayyoo. Burtukaana si an fakkeesse. laalaan wannoo malee taa'aadhaan biddu laal ummi firoo galatooma hundi keessanii wallahi tokkisaa faayidaan qaban girrisaa Baga ta'e. girrisaa taabtaabii bicha Taabtaabii miti ani ka barbaadu. Manni kiyya na jaalatudha malee. Xayyooto. cubbuun Cubbuu argite? deemee Cubbuun tiyya nama liiftu warri cubbuun irratti dalaydan. Ummu firoo maasha Allah dhanki. waan ofii gandummaan jedhin wallahi gandummaa miti gandummallee jedhin ati beeta gandummaatti gudufta wanni ani das na jedhu si komando ta'u qofa wallahi billa waan biraati fi miti waan arga jira wallahi wuci Ay gadin baasi. wuci si gandummaan naasomna afaan kee qabi maal jette seetaa wanni na gammachiisu si komando ta'u maal jette Isin bonture. maal jedhanii waan bira usha harargeen eenyu qabdi harargeen eenyu qabdi shawaan eenyu qabdi jimma eenyu qabdi nee wuci no ana kasin jenna nama waliin nan buusinan kutaa 11 ni jaalan wanni na gammachiisu oromoo ta'uudha jedhi qalbi Amma inaaf fadhiisi. waan ofii narraa qaba wallahi jenne namitti silxee sana jala deemti hudduu harreeseen addaa sibila jira rabbi maqaa namaallee dhayina obboleeyyanti azalatti dhiisa Marrema siltummaa wakkatuufi moo isiinuu amanteerti. wallah habiibtiiti dhageeffadha Jidduu lamaan dallaaluu kadhadhiistooti qofa. ila wallahi sanii miti na dhageeffadha akkuma amma haati firoo dhuftee welcome jedhee Dhugaa isin afachi dhiisina. isii ofii fudhadhe kana sanillee ofii fudhadhaan ilma namaa nama ta'ee dhalachuu qofaaf jaaladha abbaan feetana aman abbaan feetana jaaladha ani masaanuu haadhatiyyaa lubbuutiyyaa oli jaaladha masaanuu haadhatiyyaa jechuudha haadha buddeena talammata Oh my God. haadha buddeena talammata wallahi billahi ila amma kaayiroo tana keessa taa'ee ka ofii kiyyaayyuu waan kiraa manaa kan fadhadhuyyuu hin qabne kan namni na gargaaru sanirraa qoodee isii gargaaraa jechuudha argitanii kanaaf nama tokko nama ta'ee dhalachuu qofaaf qabu. Ati naani. Malee? Ati isii dubbistee fi anama fakkeenya warri hubatuu qabda ammaa seetanii isii jala sin deemti minaamina jechaa turtanii. Namni tokko amma fakkeenya namni tokko reedii anaaf riidii yoo wallolle riidii wallolan jedhee amma jamii fakkeenyamaa fi aslii fi jamiilan osoo kan wallolan taate rabbuu hin godhini. Ani akka jara lamaaniin irraa goruu qaba hin goruu hin qabu. Nama tokko yoo wallolte nama tokko san irraa walloluu adda goruu hin qabdu. Malee waan biraati fi miti. Isiin amma isiin itti heerumte jettee isirrallee goruu hin dandeessu. barreessaa jabaadhaa hudduu harree isin galchaa isiniin ta'u bilookii malee barreessaa jabaadhaa Dhimma maali jedhaa yoos lalla. jabaadhaa barreessaa kolkoloota ummu firoo maal gootaniirtan ummata zibaalaa maal gootaniirtan ummu firoo mee ummu firoo waan isin gootan natti asima ummata afaan bichaa mee ummu firoodha maal gootanirtan wallahi maal gootanirtan haddas taanaan borus taanaan ila badama abbaa manaa isii ka irraa fuudhe santu isiidha quuqamaa isiidha rifata isiidha miira isii eega jiraata maal gootaniif ummu firoodha mee na himaa girrisaa na himaame Girrisan. tiisisa udaan irraa ka'eesi mee wallahi mee maal gootaniif ummu firoodha na hima mee wanni gootaniif maal inni
hamma fedhallee badaa ta'u hamma fedhallee hamaa ta'u isuma kaleessa jechuudha badaa waliin nyaatanii mishaa waliin nyaatanii beelas waliin obsanii roobas waliin obsanii gammoojjii biyya ormaatis waliin obsanii dhibee biyya ormaatis waliin danda'anii yeroo isin rakkate yeroo isin dadhabde isuma santu waa godhaaf malee isin mee maal gootanii mee warri kaleessa reeddii mataa gargalchitanii arrabsaa turtan warri eenyullee Zeenabaan ga'uuf Zeenabaallee eenyu reeddiin ga'uuf na'aman osoo kabiraatitti illee heerumte Zeenabaan abadan jaalala reeddii kennite san kennite waliin hin jiraatu. Reeddiinis jaalala isii kenne san kennee kabiraa waliin illee hin jiraatu. Kana na'amana ummata tufuuzoo akkanaa shammuu shaqqalte dhugaa jirtu isin himaan kan. Eenyu abadan isaanii walitti dhiiganii ilma walirraa dhalchanii miti. Boyfriend taatee waggaa takka lama walitti turtanii osoo adda baataniiti madaan sun inuma si dhukkuba. Ta akkanaatiin adda bahee inuma jedha. Argitanii bilaashuma bakkanumaan as gina tendarii eegee hoqataa haasoftan jechuudha. Shakaaraa shakartu marti. Wallaahi billaahi. Homa takkan gootaniif mee maal gootaniif mee giddiidhaan reeddii gurra micciirtanii kottu haadha firoo waliin rafettanii fiddanii hin finne. Reeddiin lubbuu dhiisi bakka waan hafi. Wallahi dhugaa isin jedha bar haadha manaatiyya haadha ilmoo kiyyaati haadha dhiiraati na dhukkubsiti foon kiyya cinaa foon kiyyaati hicciitii kiyya histirii kiyya yoo jedhe dhufeetuma isi maddeeffataa jechuudha. Kalas amma araaraman mee isin gorri kaleessa reeddii arrabsaa turtan mee maal fiddan araaraman kun am gisee amma silkee asii bilbilanna bilbilaatiin haadha manaatiyya na mana kan kee dhufuu heddi fuudhiinii naan jedhe si bira dhufuu heddi waliin nyaatanii wal aggaabbazanii wal dhungatanii dhufan kun amma yeroo isii uladhu hin jedhu reeddiitii irraa dhaye wallahi foolii reeddiitii irraa dhaye gammadaa dhufte kolfaa dhufte agas biraa shimatti wallah jettan wanni fiddan tokko hin jiru wallungataa etteesa wallahi abadan mee laalaka osoo wallahi Zeenabaan rabbiin natti ragaadha osoo kaleessa jaalala waliin qabaanne osoo kaleessa kabajjaa waliin qabaanne reeddiin ol bahee Zeenabaa isin akkanaatti akkasii jedhee dhararra kaa'ee dhugaarra kaa'ee tatatata jedhee haasa'uu danda'a. Guyyaa takka ol bahee dubbatee kan akkasii isin mataa gaggara galchitanii maal jettanii waa 99 isa himtan guyyaa takka ol bahee dubbatee reeddiin maaf ol bahee dhufee dubbachuudhaan kabajjaa qaba jaalala qaba jaalalli isii keessaa hin dhumanne ammallee keessa jira. Argitanii haga kiyya hin beektan anatu argaa jira jechuudha keessa jira. Reeddii osoo bira teettee akkana waqartee albeen akkana ciccirteetiin jettee hamtuu Zeenabaa garaan fuutu hamtuu Zeenabaa. Waan irra wal dhaban qaban malee waan waliin dhaban hin qaban. Zeenabaan illee akkasuma yoo waa'ee reeddiitti dubbate daqiiqaa takka obsitee si wajji haasa'uu hin dandeettu. Jaalalatu keessa jiru. Osoo dhaltuu kaleessa kabajjaa hin qabneef jaalala hin qabneef taate ol seentee asirratti kaameraa banattee Zeenabaa guyyaa takka kaameraa banattee teettee waa'ee reeddii haasa'uutu argitaniirtanii nama 2,000 nama 3,000 hordofa hin dandeettu jechuudha. Maaliif jaalalatu keessa jira? Ada dosa tokko jala seentee yachi baateeti ol baatee miidiyaarra dhaabattee ilma haadha akkasii akkasii yoo akkasii jetta. Qaama isaa sitirii isaa yoo manni kataabtaaf gochuu danda'ullee ta'e kataabtaaf gochuu yoo hin dandeettu atu uffatanii wal danda'anii ka isin miidiyaa kanarraa bukeessitan hunda obsanii nagaya. Mee asin adda taatame asummaaletti waan ofii miira keessa baay'ee bareeduutiya. Laale waan ofii ati namni waan barbaade jechuu dhaggeeffadhu waan tokko isinitti obboleeyyan ta'e waan tokko isinitti wallaahi billaahi namni mucattii waan ofii tanarra cubbuu keettani rabbiin itti isin gaafata wallaahi yoo rabbittillee isin himatte isinirraa argatti mucattiin tun dhiisanii. Abbaa fedhe wallolu abbaa fedhe yoo walajjeesallee waan ofii wanni si galchuun jiru. Bakka barbaadde deemuu dandeetti bakka barbaadde taa'uu dandeetti. Sa'aati kana mana abbaa barbaadde mana asli yoo deemte asli fi jaartiin asli yoo wallolan waan ofii jechuu hin danda'u. Maaliifi yoo isin mana namaa deemtu waa gochuu hin dandeettu. Kanaafiyyuu isin dhiisa mucattii tana wallaahi dhiisa miskiina. Dhiisanii haa jiraattu jireenya isii. Maqaa isin kaasinaani. Kana jiran na dhaggeeffadha. Eenyu nan jiraachisa, eenyu nan jiraachisu, eenyu nan balleessu waa rabbiin uume tokkonal. Eenyu nan jiraachiftu, eenyu nan balleessitu uffata jijjiiran. Eenyu nan balleessitu, eenyu nan jiraachiftu. Eenyu ani la kun ammallee itti hima. Osoo Zeenabaallee reeddiin gadhiise an reeddiidhaan piisiidha. Zeenabaan illee odoo reeddiidhaan adda baate Zeenabaan illee piisiidha.
بس مالي إما ولو إساني كإسان رقول لبن فكان نام جدا بر إما ولو وانو إساني في ديسي بقى بالا ديس ربي جدي بقى ديسي أسين ترى اللي مالي سنين جدي يعني قاف ما إسنا كذي دبي برشي تنساني لك يا جرنا إيجولين كوني جري كون أكا ولتي ديب أيو بربادن ريد دي لدا قدا زينب اللي دا قدا أكا ولتي ديب أيو بربادن سنين جدي صح أكا إسين akka isi walitti deeb ayyo barbaadan isin jedhesa bas maaliif obboleessa kiyya reeddi illee waan beekuuf obboleetti tiya Zeenab illee waan beekuuf bas hammeena takka jidduu jaraatitti hin argitan wannummaan takka osoo akkana hooqaa ooltanii Zeenab hamtuu irraa fuutan girrisaa jechuun takka takka gummata girrisaa wallahi amma mira keessa baate no amira keessa hin jiru bar wallahi amira keessa hin jiru mira takka keessa hin jiru nyaata fitte waan ofii nyaata san nyaatte fitte wallahi ani qoma kiyya nam Zeenaba jechuun nama akka haadhati yaatitti gaafa biyya kana dhufeetiin jedhe dhaabateetiin nasimate jechuun kan isa guyyaa san Zeenaba mana jirta ati mana yuun jirtu sa gaafa taate dhufu hedduu mana deebi'e laal guyyaan biyya kana dhufu achi dura ji'a tokko dura reeddiidhaan afaan keessa wal dhabanii mana baateetiin isiin mana fira isaanii jirti. Anaaf jecha mana deebite laal kan wannoyyuu hin taane anaaf jecha kaatee dhufte gammachuu tiyyaa jechuun isiin manaa na dhabdee hin nahin jecha akka haadha tiyyaatitti jechuudha. Manaa na dhabdee rifachuun qabdu jecha argitanii akkasi haati seenaallee haati firoollee cinaacha kiyya bitaa fi mirgaati isaan. akkasi amma bana fiitiya mira keessa sanu suuraa magartuu irra kaayate amantiin koo maali jedha baay'ootti kolkolee takkittiin deesan jala kana deemtanii afaan bantan taanaan wallahi hudduu harree seenutti abbaa feete ta'e jala kana deemtee waa barreesse taanaa hudduu harree seenutti rabbi naman galcha wallahi billahi ati qoy mana gar osuma jedhu gaafa guyyaa 19 waan ofii nama 700tu jira waan ofii guyyaa isii waggaa isii kabajatti waan taateef gaafa guyyaa 19 akka irraa nafne asumarraan dabarfanna itti himadu waan ofii ila mela lama tan argite muhasin jet ani de rabbi jedhaati dulloonni umu osoon dhalin dhaltantuni fi warra ija hidhatan kun maan narraa barbaadana muhasin jetti deemi kay abbaa muhasin osoo taabtabe sin godhin nagaa naa bulu edana ligidaayi rabbiin dhabama rabbi kaaduma nastafrillah ita girrisaa kan keeti bar kunniin hundi wallahi girrisaa dhiisi deemanii kalaas waan ofii dhiiset yaa ummata abboonnon kee akka tokko na godheekka maal ismati jira filtarii jijjiiri buu ifaa hokin maasik ibsee kana jaala burtukaana si maal barbaadda akkanan jiru wallah ma akkanan jiru akkan jiru lafatti irraa bita burtukaana adii tana fakkaadha kana argi akka nu godhe leeynoo bas kana rabbi jedhaati gurraatti diimessee silkiin kiyya diimesse rabbi mee rabbi alhamdulillah jettu rabbi ana moo way abifti firoo wal argitanii eeywa kana wallah firoo wal argitanii komentiin cufte haani kana cufe anatu cufe beeta dhiise miira keessa nu jala akka seentuun fedhu waan ofii Arami di waan ofii akkanuma nan asirra taa'i kottu akka insira biti haa kabajuna kabajaarti raadha dhiirati deema jala dhiiran da'u haadha dhiirati kino kursiirra qaba asirra taa'i wallahi asirra laa kana tasaa jaartii doktor eennuti jennare akkam doktor reedi Allah doktor malle kana yaa ummata kiyya har'a mana galee bakka hojiiti mee akkam aniitiya waa'ee bareedduutiya neetworkiin qat godhee si qabe neetworkii qaalittiin beri neetworkii qaba jettee isilleen kanarratti
Qoy waan nyaate? Ajaa'ibatti. Liibiirra baay'ee. Waan ofii nyaata hin barbaachisu Zainabaa dhiisi. Maali? Akkanaan zooru fedhaa. Inni takka. Bas. Nyaata akkamitti barbaadaa dhawoo jettan mushurraadha. Kominti haadha Faatii bira dhayitee akkana godhattee nama sokaashiin barsiisee haadha Faatee wallaahi dhugaa dubbachuu fi maasiyaa irraan kaayina. Nama fakkeenya osoo jaarsuma isiitiin wal lolu ta'e isirraa goruu hin danda'u. Osoo jaarsa qabaattu taate jechuudha. Namni tokko nama oode nama saniin irraa goruu hin danda'u. Kanaafi dhiisaa. Warroonni sagalee naa taatan asummaan galeetuumaa ulfaadhaa isiniin jedha. Borummoo firoo kiyya wajjin liivii isinii dhufa. Anammoo riidii waliis arguu fedha kaa. Ani dhugaa dubbachuuf reediin akka na bira jiraate ani liivii haasa'uu hin danda'u saasoinis na jalaa babbada. Abshirumaa biti bareeddute. Ani duraanumaa yooma manatti isa biratti seenu jechuun dhokadhee seena malee kallattii osoo inni na bira jiru akkanatti seeneen beeku guyyaa takka. Uumaa biti nagaa qabdaati maraafiyyoo. Sirraa bareedee jira damoo maashaallah. Galatoomaniiti. Foolii jaarsatu narra ba'ee kanaaf. Yaani fakkaataa miti. Yaa Rabbi baddeerteedha nama yaa Rabbi. Koomentii banimee koomentii dubbisna. No dhiisi waan ofii miira keessa galchanii ni aarti aarran immoo balaa biraan jirtu waan ofii nyaata naa kennaa jirti naa qopheessaa jirti. Okay. Akkasii haniiti eessa jirta hanii? Suudii jira beektee. Oh, Suudii jirta maashaallah. Rabbiin bakka achi nu haa dhaabu. Aamin bareedu wallahi rabbi sinaa baasu. Dafee atamtamaan biyya san keessa isinaa baasu. Wallahi irra caaltu sanii. Waa takka fedhu yoonno waa dhufi. Buna dhuyna? Wal amma nafsitu dhugaare inshallah. Bakka dhiisan addatti. Waan ofii buna danfisuun beeku yatti jaraniyyo. Fira kiyya? Diina kiyya? Baga sitti tulee. Naman tuytu. Haniye? Waye bareedo. Ani bar wanni koomantii cufeef obboleeyyantii yaayi waan ofii aarsuun barbaanne sanii fi waan biraatii fi miti dhiifa manarra ta'a. Laa waan ofii jechuun nama turraan hubanne dhugaadha na biratti sin argamti isii biratti sin argamti isa biratti sin argamti kanumaa fi namni akkamitti akkana ta'a isa jedhu namni hinoo karuma ta'etti fudhatame sani malee dhimma wanta biraati miti. Yoo dhugaa dubbanne anaafillee isiifillee qixa maal nama hundaaf iyyuu qixa isin bakka barbaadde dubbistee ka barbaadde dhiisuu mirga isiiti. Nu hundaafuu qixa isii. Keeriyaa Dr. Keeriyaa. Uummanni Oromoo bara biyyiyyuun jaalatu akka itti si jaalatutti. Wallahi ber ummata kana rabbi darajaa sana kenne ana ganuma na jaalatan seene akka. Wallahi baay'ee gammade isaanii beektii osoo an badduu ta'ellee yookiin of jajjuuf osoo hin taane osoo an badduu yookiin nama badaa yookiin baalagee wayii ta'e akkuma qaata silaa miidiyaa kanarra fiigaa beektee namni immoo akkuma haala amala ofiitiin nama jaalata.
malee dhimma biraati miti wallaa haa galatoomanii warroonni anaaf jettanillee dubbattanii warroonni immoo isin jalaa dubbatuu didellee dhiifama naa godha nama takka jalaa wallaahi dubbadheen bilbilli kiyya misee jirraa wallaahi na jalaa cufate jechuu nama anillee haqqaa nama tokko dubbisee wanno jechuun barbaaduan osooti nama badduu taate barbeeta yaani jira miti namni iyyuu sirratti duula siigalee mataaki nama gaarii ammoo ani wallahi bakka kee bu'ee uummata oromoo hundi keessaniyyuu galatooma isiniin jedha wallahi billa galatooma hundi keessaniyyuu mucattii tanaaf sagalee taatanii fi jajjabeessaa turtanii galatooma isiniin jedha wallahi ulfaadhaa rabbi sinaa kabajuu ana caala rabbiin isinaa jaalatu akkana jaalattan kanatti wallahi rabbiin isinaa jaalatu rabbiin duniyaa akiraa isinaa milkeessu galatoomaa ulfaadhaa jecha hin qabu wallahi Musena oyo Musena azirta kootu buna dhuyna isilleen jaarsa dhiiftee haadhuftu. Nanti mataa kota yennan kalee taal kan hin baate deemal godhu. Qoymee dhufee. Kinooti. Karra cabsa. Habiibti kootu fudhadhu raggii dhaabbattii kan keessi gattee siif jedhee duratti dadhabee gale. Kun ol buna daffisaa yaamaa dhuftu waan ofii. Ini jauh. Kootu raggii battii kan keessi gattee lixxe kootu fudhadhu Habiibti kootu fudhadhu. Dhiisi bakka ishee anan nyaata. Laasanii miti kaleessa aartee asit darbitee lixxe sa'aatii meeqa lixxete. Ati qachaa kanaan biroo mataate rabbi kakadhe wallahi mara rabbi kakadhe wallahi. Qachaa kanarra dhaabadhu anas siin jedhe. Dhaabadhu qachaa kanarra. Ayyee atillee isuma hedda Habiibti laa. Wallahi gaasii jechuun. Wallahi qachaa kanarra dhaabadhu qachaa kabajaa qabu miti wallahi. Ayyee maal godhee namatu na jaalati akkam godhare. Si galte yaada seenaa. Inshallah see yaada seenallee wallahi baay'ee yaadee inshallah bor wal agarra. waan ofii heerumsiisi jaarsa wayitti soqiiti. Musena. Ana faslinillee agana uisanitti neerumsiisu. Haga gabbara naa fidanitti neerumsiisu isi ada faate. Dubartiin arsii tola neerumtu beekta. ati dhageette sila waa Nageen. asliidha wal fuudhuu ennaa barra. Yaa saad. Jaamu hazzala jirte. Jamiilaa garraan jechitu naa dhufte. Laa haadha seenati irratti sin jaaladhu dhuga. Aniyyuu nama akkas dalagu Wallahi gandummaa bitaan hundaayyuu bitaa fi mirga wallahi warri gandummaa jettan. Weelkaamii jedha. Anni taphadha wallahi. Isii ma kolfisiisuuf hazzala jirti. Isii kolfisiisuuf jedhan. Jeni weelkaam jedha irti bira akkanaa kanan diddu isii. Anaa tanatu. Akkuma sani. Bareeda wallahi. Ani bar waan ofii hurriitti heerumuu heddii dhagaye wanni sun dhugaa taatii soba taatii wallaalle malee. Inna lillah. Haadha faate waan ofii hurrii cilaalatitti heerumadda. Abdii Muktaari daa'iman guddistaana seeran. Namatti yaa ilaalillah. Ara daa'iman guddisaatii heerumi. Habibti maal rakkoo qabama? Haadha firoo Aziiza.